Akkam jirtu maatiiwwan EL Akaadaamii barumsa keenya har'aan immoo kan qabannee dhufne qubeewwan dubbachistuu fi dubbifamaa walitti fiduudhaan sagalee akkamitti uumuu dandeenya. Qubeewwan dubbachistuu shanan fayyadamuudhaan akkamitti adda baasnee sagaleewwan dubbisuu dandeenya. Ergaa sagalee dubbisne immoo achi booddee haala salphaadhaan immoo jechoota ijaaruu dandeenya waan ta'eef haala kamiin jechoota ijaaruu dandeenya kan jedhu isinii qabadhee dhufeera jechuudha. Kanaaf sirriitti na hordofaa. Amma dhumaatti viidiyoo kana ilaaluu irraanfatina. Yeroo viidiyoo kana jalqabuu keessan dura immoo laayik godhaa jalqaba. Namooti chaanaanii kana immoo haaraa taatanii sabiskiraayib gochuudhaan maatii chaanaalee ta'uudhaan barumsa viidiyoo garaagaraa isiniif gadhiisna jechuudha. Namoonni karaa keessoon barachuu barbaadan immoo bilbilli keenya viidiyoo kana jala jira. WhatsApp irratti, Telegram irratti akkasumas Imo irratti nu bilbiluu hailuu nuun jechuu barumsa keessan barachuu dandeessu. Ammaan kallattiidhaan gara barumsa keenya deemna jechuudha. Akkuma argitanii har'a kan qabannee dhufne asiin qubee dubbifama shanan qabannee dhufneerra. Shanan kanaan dura viidiyoo baa kaasee amma gaasiniif hojjedheen ture akkamitti sagalee sinaa jedhee har'a immoo haa ittaansee hanga maa jiranitti isinii qabadheen jira. Kanaaf asii maal qabna? Haa guddaa asii haa moo jaa kaa laa ma. Kanaaf asii qubee shanan isinii qabadhee dhufeera. Asiin immoo maal jiru? Qubeewwan dubbachistuu shananis asiin jiru jechuudha. Kanaaf sagalee kana adda baasteennan sirriitti sagaleessuun salphaadha jechuudha. Asii jennee dubbisna miti asii immoo asii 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 immoo jenna. Warri kun qubeen dubbifamaa akka sagaleeffamu yookiin immoo akka sagalee qabaatu kan godhani qubeen waan dubbachistuu warra kanaadha jechuudha. Kanaaf akkamitti dubbifamuu danda'u kan jedhu waliin ilaalla. Amma dhumaatti na hordofaa jechuudha. Kanaaf amma kan ilaallu jalqabaa asii maal qabna? Haa jenna. Boca akkasii qubeen qabu haa jedhama. Haa guddaadha. Kun immoo haa xiqqaa. Yeroo baay'ee haa xiqqaadhaan barreeffama waan ta'eef haa xiqqaadhaan ni ilaalla jechuudha. Kanaaf as jalaa fakkeenyaaf haan barreessaa. Haa asiis haan barreessaa. Asiis haan barreessaa o jalaas. Asiis u jalaas haamaan barreessa. Haa. Achumaan qubeerree warra sirriitti adda baastu jechuudha. Haa. Achi booddee haa kanaa qubeewwan dubbachistuu wajjin yeroo dhufu akkamitti dubbifamaa kan jennu ilaalla. Jalqaba irratti haa jennee kana kan dubbisnu qubeedhaan qabachuuf akka nutti salphatudha malee kan dubbifamu haa hin jedhamu. Haan jechuuf sagalee qaba waan ta'eef dubbachisuun barbaachisa. Garuu kana akka qofaatti dubbisu sagalee hin qabu. Jennee dubbisna. Akkamitti dubbisna? Sagalee hin qabu. Garuu sagalee inni ture sagalee akka qabaatuuf asitti maal daballaa? Qubee maal daballaa? Dubbachistuu daballaa jechuudha. Kanaaf asitti qubee dubbachistuu yeroo daballu maal ta'a? Yeroo itti daballu itti dabala asitti. Kanaaf haa ta'e asitti immoo haa maaliif waan ta'eef sagalee qaba waan ta'eef haa ni ta'a. Asii itti daballaa ta'e asitti maal itti daballaa? Itti daballaa ta'e asitti itti daballaa ta'e asitti immoo itti daballaa maal ta'e? Ta'e jechuudha. Kanaaf amma ilaalaa sagalee isaa qubee dubbachistuu faana yeroo wajjin dhufu sagalee isaa jijjiiramaa dhufaa jechuudha. Kanaaf haa, hee, hii, hoo, huu jenna jechuudha. Kanaaf asitti immoo maali?
qubee dheeraa yeroo goonu immoo dubbachistuu lama wajjin dhufa jechuun immoo sagalee dheeraa akka qabaatuuf maal goona haa tokko yoo itti daballe maal ta'a inni haa ture haa ni dheerata kun immoo hee ni dheerata as immoo hii ta'a asitti hoo asitti huu akkam sagalee keenya ni dheerata jechuudha. Kanaaf sagalee wayin dubbachitu tokko yeroo dhuftu sagaleen gabaabaadhaan dubbisna. Yeroo lama ta'anii dhufan immoo sagalee dheeraadhaan ni dubbisna jechuudha. Dubbifamaa taanee jiru immoo maali? Dubbifamaa taanee jiru jaadha. Jaa akkuma haa jaadis asitti ja inni ture inni ture akka sagalee qabaatuuf dirqama dubbachistuu qabaachuu qaba. Keenyaa asitti akkasitti qubee xiqqaadhaan barreessaani ja ji jiin godha jechuudha. Haala kanaan ergaan barreessee booda asii maalittiin dabala jechuudha qubee dubbachistu yeroo wajjin dhufu akkamitti dubbifama kan jedhu ni ilaallaa jechuudha. Kanaaf amma asitti a tokko yeroo daballu maal ta'a je ni ta'a je sagalee gabaabaa qaba je asii je asii ji asii jo asii ju sagalee gabaabaadha sirriitti hubadhaa je ji jo ju jenne sagalee dheeraa akka qabaatuuf immoo qubee dubbachistu lama goona. Kanaaf maal ta'a jaa je inni ture jaa akka ta'uuf haa tokko dabala maal ta'a jaa asii hoo jee ii tokko dabala jee asii ii tokko dabala jii asii oo tokko dabala joo asii uu tokko dabala juu ni ta'a jechuudha. Juu ni ta'a jechuudha. Ittaanee kan jiru immoo qubee dubbifamaa ittaanee jiru maalidha? K jenna. K kana ka jenne baranne miti yeroo qabannu ka jenna garuu sagalee dubbachistuu hamma hin qabnetti sagalee hin qabu. Kanaaf k jedhamee dubbifama. Garuu amma k kana akka sagalee qabatu maal goona? Ka asitti akkasitti barreessa. Asis ka asis ka asis ka asis ka ergaan barreesse booda akkamitti qubee dubbachistuu wajjin yeroo dhufu dubbifamuu danda'a kan jedhu waliin ilaallaa jechuudha. Kanaaf asitti amma barreessine jira qubee dubbachistuu wajjin dhufu akkamitti dubbisna asitti a tokko itti dabala ka ni ta'e asii e tokko irratti dabalu ke ta'e asii e tokko irratti dabalu ki ta'a wajjin dubbisaa ishee yeroo barattan asii o tokko irratti dabalu ko ni ta'a asii u tokko irratti dabalu maal ta'a ku ni ta'a jechuudha. Ku amma sagalee kun gabaabaadha. Ka ke ki ko ku jenna. Sagalee dheeraa yeroo qabatu immoo akkam ta'a kan jennu ilaallaa jechuudha. Kanaaf maal goona a tokko irratti dabalu ka dheerata ka asii e tokko irratti dabalu ke e tokko irratti dabalu ki o tokko irratti dabalu ko u tokko irratti dabalu ku ni ta'a jechuudha. Ku ka ke ki ko ku jenna jechuudha. Okay.
amma immoo maal ilaalla? Qubee dubbifamaa la ni ilaalla jechuudha. La yeroo ilaallu la akka la xiqqaadhaan barreessina. La kuma masmara gadii tokkodha. Akka lakkoofsa tokko asiis la asiis la asiis laan barreessee jechuudha. Amma akkamitti qubee dubbachiistuu wajjin dhufuu danda'a kan jedhu ni ilaallaa jechuudha. Kanaaf amma qubee dubbachiistuu wajjin akka qabaatuuf l isa jedhamu kun l ture. Yeroo sagalee akka godhatuuf a yeroo itti daballu maal ta'a? La ni ta'a. La asii le asii i tokko li asii o tokko lo asii u tokko lu ni ta'a jechuudha. Lu la le li lo lu. Amma immoo sagalee dheeraa akka qabaatuuf immoo maal goona? Dubbachiistuu lama goone sagalee lama inni akka qabaatu goona. Kanaaf asii a tokko yoo itti daballu laa ni ta'a. I tokko lee i tokko lii o tokko loo u tokko luu ni ta'a jechuudha. Luu inni taane jiru ni dhuma viidiyoo kanaaf ma mitiire ma garuu yeroo dubbisnu akkamitti dubbisna? Dubbachiistuu qabu hin qabu taanaan dubbachiistuu hin qabu taanaan akkamitti dubbisna? Sagalee hin qabu. Kanaaf sagalee akka qabaatu maal goona? Sitti maa xiqqaan barreessaa. Ma jalqabaa isaaniin barreessee asiis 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 barreessaa jechuudha. Kanaaf amma kana akkamitti dubbachiistuu wajjin dhufu akkamitti dubbisna kan jennu ni ilaallaa jechuudha. Kanaaf kana dubbachiistuu wajjin dhufu akkamitti ta'a? Asii maal qabnaa? A tokko irratti dabalu ma ni ta'a. Sagalee gabaabaa ma. Asii sagalee gabaabaa maal qabaa? Me. Asii mi. Asii mo. Asii mu ni ta'a jechuudha. Mu. Kanaaf sagalee gabaabaa qaba. Ma, me, mi, mo, mu ni ta'a jechuudha. Amma sagalee dheeraa gochuuf akkam goona? Asii a tokkotti daballa maa. Tani maa ma ni ture maa ni ta'a. Asimoo mee asii maal ta'a? Mii asii maal ta'a? Moo asii iddoon hunga waan ta'eef asitti gajjallaatti bosona maal goona? Muu ulamadha. Muu akkam sagalee dheeraa qabata? Maa mee mii moo mu jenna jechuudha. Kanaaf yeroo irraan gadi dubbisna akkam taata? Akka irraan gadi dubbisna haa jaa kaa laa ma. Tani dubbachiistuu wajjin dhufu immoo hee jee kee lee mee. Asii hii jii kii lii mii. Asii hoo joo koo loo moo. Asii huu juu kuu luu muu jenna. Sagalee wal fakkaataa akkan warra qabanidha jechuudha. Kanaaf haala kanaan qubeen walitti fiddanii sagalee ergaa uumtanii booddee irratti sagalee jechoota ijaaruun salphaatti ta'a jechuudha. Kanaaf haala kanaan afaan Oromoo haala salphaan barachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf namoonni karaa keessoo barachuu barbaadan bilbilli keenya viidiyoo kana jala jira. Karaa Imoon, karaa WhatsApp akkasumas Telegiraamiin nu argachuu dandeessu. Akkasumas
chaanaalii kana subscribe gochuudhaan viidiyoo haaraa barumsaa isiniif kennu ni argattu. Akkasumas like gochuun hin irraanfatina. Barumsa biraadhaan amma walitti deebinutti viidiyoo keenya haaraa barumsi keenya haaraa kana fakkaata. Nagaan tura.